Harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa Oduu Afaan Oromoo oduu yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne kan simbiraan geenyu ta'a. Oduu waliin ana Abdii Milkeessatti haga xumuraatti nu waliin tura. Eebbifamoo hojii gaggeessaa waliigalaa ijaarsa gamoo haaraa waajjira biyya lallabaa magaalaa Shaggar daawwatan. Eebbifamoo hojii gaggeessaa mana lallummaa waliigalaa teessoo Paatriyaarkii hangafa Phaaphaasii biyyoota lallabaa Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eebbifamoo Abuna Saawiroos ijaarsa waajjira haaraa biyya lallabaa magaalaa Shaggar sadarkaa inni irra jiru daawwataniiru. Yeroo daawwannaa kanatti hojii gaggeessaa biyya lallabaa magaalaa Shaggar Malaaka Salaam Alamaayyoo Tafarraa fi hooggantoonni kutaa biyya lallabichaa adda addaa waajjira haaraa ijaaramaa jiru kana waliin daawwataniiru. Ijaarsi waajjira kanaa qajeelfamaa fi hordoffii eebbifamummaa isaaniitiin kan raawwatame yoo ta'u, bal'ina tajaajila biyya lallabaa magaalaa Shaggarii fi kabaja mana kiristaanaa Ortodoksii kan calaqqisiisu akka ta'u yaadamee kan ijaaramedha. Akkasumas waajjirichi ammayyaawaa iftoomina kan qabuu fi biyyoota lallabaa biroofis akka fakkeenyaatti kan tajaajilu ta'uusaa ibsameera. Hojiin ijaarsa waajjira haaraa kun dhiyeenyatti xumuramee tajaajilaaf qophii akka ta'u yeroo daawwannaa kanatti mirkanaa'eera. Gabaasni kan miidiyaa biyya lallabaa Shaggariiti. Leenjiin walta'iinsa akaadaamii hooggansa magaalaa Finfinnee fi gumii dhaabbilee amantaa magaalaa Finfinnee waliin ta'uun guyyoota 3f kennamaa ture bakka eebbifamoo Abuna Hiriyaaqoos argamanitti golabame. Akaadaamii hooggansa magaalaa Finfinnee fi dhaabbilee amantaa magaalaa Finfinnee waliin ta'uun leenjiin gabaabaa dandeettii hooggansa cimsuu guyyoota 3f abbootii amantaa garaagaraa irraa walitti dhufanii fi qaamolee garaagaraaf kennamaa ture bakka eebbifamoo Abuna Hiriyaaqoos hangafa Phaaphaasii biyyoota lallabaa magaalaa Finfinnee fi Hadiyyaa Silxee akkasumas walitti qabaa dhaabbilee amantaa magaalaa Finfinnee aangawoonni dhaabbatichaa qooda fudhattoonni sagantichaa fi keessummoonni garaagaraa argamanitti sirna waraqaa ragaa kennuun adeemsifameera. Sagantaa kana irrattis eebbifamummaan isaanii ergaa dabarsaniin amantaan kan dhuunfaa biyyii fi qabeenyi biyyattii kan waliinii ta'uu akkasumas namni kamiyyuu amantaa fi uumaa isaa isa jaallatuuf jecha waan jaallatu dhiisuu osoo beela'uu soomuu waan gaarii biyya keenya gara nagaatti ceesisu taasisuu akka qabnu ergaa isaanii dhaamuun sagantichi golabameera. Baankiin Abbaay bulchiinsa manneenii fi gamoof sirna kaffaltii ammayyaawaa dhiyeesse. Kallattii qajeelfama eebbifamoo Abuna Saawiroos hojii gaggeessaa olaanaa waajjira mana lallummaa waliigalaa hangafa Phaaphaasii biyyoota lallabaa Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar kennan hordofuun dhaabbanni misoomaa bulchiinsa manneenii fi gamoo mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa tajaajila maamilaa giddu galeessa godhatee hojiirra oolchuuf tattaaffii kanaanis rakkoo fi dhiphuu maamiltootaa kan hir'isu sirna kaffaltii dijitaalaa hojiirra oolchuuf filannoo baankiin Abbaay dhiyeesse irratti miseensonni yaa'ii bulchiinsa dhaabbatichaa mari'ataniiru. Mariin kun hoogganaa olaanaa dhaabbataa misoomaa fi bulchiinsa manneenii fi gamoo hayyuu muudamtootaa Iskindir Gabra Kiristoosiin kan durfame yoo ta'u, hooggantoonni baankii Abbaay fi ogeeyyiin dijitaalaa irratti hirmaataniiru. Marii kana irrattis qorannoo dhiyaate irratti miseensota yaa'ii bulchiinsa irraa gaaffiiwwan ka'aniif ogeeyyii fi hooggantoota baankichaan ibsaa fi deebiin kennameera. Xumura irrattis hoogganaan olaanaa dhaabbatichaa ibsa baankiin Abbaay dhiyeesseef galateeffachuun yeroo dhiyootti sirni kaffaltii dhaabbatichaa gara dijitaalaatti jijjiiramuun isaa ifatti kan eegalamu ta'uu ibsuun sagantichi golabameera. Biyya lallabaa Bahaa Guraagee fi Maaraqootti bakka buutota mana lubummaa waliigalaa irraa ergamaniin leenjiin guyyoota 2f kennamaa ture xumurame. Leenjiin kunis murtee qulqulluu Sinodoosiin biyyoota lallabaa hundaaf qopheessummaa qajeelcha lallabaa wangeelaa fi ergama duukaa bu'ummaan kennamaa kan yeroo ta'u, haaluma kanaanis biyya lallabaa Bahaa Guraagee fi Maaraqootti bakka eebbifamoo Abuna Ephifaanos hangafa Phaaphaasii biyya lallabaa Bahaa Guraagee fi Maaraqoo argamanitti bakka buutota mana lubummaa waliigalaan kennameera. Leenjii kana irrattis Maggaabii Haddis Girmaa Waldatinsaa'ee mana lubummaa waliigalaatti itti gaafatamaa qajeelcha manneen dilbataan leenjiin mata duree hooggansa ergama bu'uura godhatee fi kaayyoo itti gaafatamummaa ergama dhaabbataa beekuu fi hubachuu haala qopheessii fi dhiyeessii gabaasaa barbaachisummaa gabaasaa gurmaa'ina sabakaa bu'aa inni mana kiristaanaaf qabuu fi seenaa qaalawaadii irratti leenjiin bal'aa kennameera. Akkasumas itti fayyadamaa fi maalummaa miidiyaa gosoota miidiyaa hawaasaa haalli itti fayyadama miidiyaa maal akka fakkaatu barsiisaa Maammoo Kabbada mana lubummaa waliigalaatti itti gaafatamaa to'annootiin leenjiin kennameera. Eebbifamummaan isaanii ergaa dabarsaniin caasaa mana kiristaanaa eeguu, seeraa fi ittiin bulmaata mana kiristaanaa kabajuu, tajaajiltoonni yeroo waliin of gahoomsuu akka qabanii fi tajaajila bartee keessaa bahuun seera mana kiristaanaan gaggeeffamuu akka qaban akkasumas hojiilee misoomaa mana kiristaanaa gargaaruu akka qabanii fi tajaajila lallabaa wangeelaa baadiyyaa hanga magaalaatti hawaasaaf dhaqqabsiisuun barbaachisaa akka ta'es ibsaniiru. Leenjii kana irrattis hojii gaggeessaa biyya lallabichaa Liqa Lisaanaat Luba Salamoon Abbaayinaa itti gaafatamtoota manneen lallabichaa
bulchitoota araddaalee fi kawaalotaa bakka buutota sabakaa argamaniiru. Xumura irrattis milkaa'ina leenjichaaf gumaacha warreen taasisan akkasumas leenjii kan kennaniif badhaasaa fi galateeffachuun eebbaa fi kadhannaa eebbifamummaa isaaniitiin sagantichi goolabameera. Gabaasni kan miidiyaa biyya lallabichaati. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa OTC Afaan Oromoo oduun yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne kan hagaammaatti daawwattan ture. Oduu waliin ani Abdii Milkeessaan ture. Qophiilee OTC Afaan Oromoo afaan waliin turtii gaarii isiniin jenna.